Gaddarraan jira dhugaa dubbachuudhaaf yoo dhugaa dubbanne dhagee amma ani immoo yoo dhugaa dubbadde nama Mubaarak Musammaa umrii isaa guutuu deeggaraa ture jaalachaa ture. Ani dhugumatti Mubaarak zambii qabaa cubbuu qaba jee naman du'eetiin bada malee. Haa xiqqaatu haa guddatu feemasa jedhamee nama miidiyaa kanarra jiru keessaa yoo guyya takka illee ta'e Mubaarak nama Oromoo gargaaree nama Oromoodha sagalee ta'e yeetii namana. Dhugumatti gurbaan guddaan ani waan guddaa irra eege sun wallahi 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 an amma gaafaan akkana jedhu jibba Mubaarakii fi jibba jimmaatiif miti bar. Si gala moo sin galu garuu ni hin qaanawe waan hin arguudhaaf tilmaamin hin arge si galee. Si galee. Ana akkuma inni itti jawwaala san cufeen bahinii na dhibe an. Qad godhee mataa gubbaadhaa si galee. Riippoorti goosisuu turre bar dabbaan nuti naaf usmeen nama 6000 riippoorti goosisuu turre mana bannee. Irra cufsisnee turre bar. Qoy ati Mubaarak maal si godhe? No waan godhuu miti. Shira isin ganaa waan hedduu waan isin agartanii jira ganaa gaafa dammeeytanii. Riippoorti goosisuu turre yoo namni nu jala ture yoo ka agartan jiraatte riippoorti goonee baasnee turre Mubaarak live irra. Gizee isaan manarraa baasan bahee deebi'ee bar lammata deebi'ee namni hundi jalaa dur Ammoo walumaa galatti wanni asirraa nu galu maali ni beektaa? Wanni asirraa nu galu maali ni beektaa? Walaa maayikii, walaa aslii, walaa dafaatee, walaa fatiyaa, walaa mubaarak. Urjiin keessan bu'ee jira. Bacarris, bacarrisaallee. Waa takka hawaasa fayyadan. Waan takka hawaasa illee hin fayyaddan, ifillee hin fayyaddan, gadaan keessan dhumee jira. Laayikiin isinii godhamtuu fi komentiin isinii barreessituu fi namni hoggaa isin laayikii seentan isin galatattaa'u nama isin laaluu dhufu malee nama isin fayyaduu dhufu akka hin taane nama isin jibbu malee nama isin jaalatu akka hin taane hubanne jechuudha. Miidiyaa kana gubbaa irratti amma hin famous dictator, a leader in power ana kan isin caalu. Haadha takkaan teessan asii booda miidiyaa gubbaa ishee teessan malee faayidaa kan qabdan. Nama 115,000 si gala taa'ee gurbaan waggaa 8 waggaa 9 Oromoodha jee asirraa iyyaa ture qaanawee haala kanaan galuurra guyyaa adii rasaasni Itoophiyaa haa biyyaa muslim sijjeessu irra wayyaadha. Kanaaf gadaan keessan dhumee jira. Dabbaal Akkuma maayikiin deemaa. Dabbaal gaaffii takkas gaafadhu. Mootummaatu uummata bulcha moo uummataatu mootummaa bulcha? Uummataan mootummaa bulcha akka seeraatti garuu Abiyyi Ahmad isaa bulchaa jira uummata. Akkasi akkuma addunyaattu uummataatu mootummaa bulcha. Akkasiimi? Uummanni Oromoo 93% ol Mubaarak Musammaa akka isan fayyadne arkee jalaa dammaqee Lakki jira. lakki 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 Oromoon dhaggeeffadhu waan takka sitti hima. 3% kanuma akka keetii Ammoo inni naa gale maali qorataa qorataa maaltu naa gale ni beektaa qorataa Oromoon Mubaarak Musammaa huddurraa jibba. Wallaahi isaan kitaabaan itti qabadha. Oromoon Mubaarak Musammaa nama jaamu argaa isaatis hin barbaadu huddurraa jibba. Kanaaf ammoo ragaan waan har'aan tana ta'e. Lakee anis yaada isinirraa faallaatiin qaba. Anilleen guyyaa Waan magaa wal sobuudhaan miti bara. Immooshinaalii koomentiitii miti girisaa dhaggeeffadha. Yoo Mubaarak jaallata taate maaliif maallaqa ji'a lamaatiin leenceen bitiyyaa kijiba. Komentii mubee kiingi jaas gala taa'e naatinish. Obsa isima kaala amma Dars. maal seetanii? Anilleen anaaf guyyaa gaddaati guyyaa gaddaati guyyaa saahibni kiyya mo'ame guyyaa gaddaati anaaf akka malee ani maali mubee dhuguma ijoollee amma Ani eega burqaan gadde gaddatti hin jiru. Aslii fi amma aslii fi ijoollee isin jejjettan tana faa waliin hin mizaanuun amma aslii fi wallahi mubaarika waliin hin mizaanuun gosuma takka tuun laalu ani amma Wallaahi aslii wal faa mizaanan walumatti hin dhiyaatani. Waluma ani amma aslii faa wahumaatu asirraa quuqquu jaa'u lukkuu kormaa lukkuu asirraa iyyi sun iyyu natti hin Aboo fakkaatu. aslii harree moo harruma asirra taa'ee kalmatti harree kalmatti taa'ee qooqisu kalmatti taa'ee iyyu. Waan akkasii wal So bira finnaa. ammoo yoo dhugaa taate waa lamaa fi wanni mubee mo'ameef waa lamaaf wanni mo'ameef waa Wallaahi kun lamaaf. mubeedhaaf hin malu. Uqsam billaa mubaarak hin malu. Dhaabbo Abadan. obsilaa mubee waan mo'ameef waa lamaaf. Tokkoffaa biyya ambaarra deemuu jira maallaqa qabaa namtichi taajira jedhanii fudhatanii jiran. Namtichi mootummaadhas maallaqa qabas biyya ambaarra deemuu jira taajira ittiin maluu sadaqaan yookaan waan itti kananiif hin jiru gargaarsa tokkolleen isan barbaachisu tajettu jala sararte Oromoon cinaan tokko tokko jedhi waan inni moomeef. Lama dammoo namaatu ganda galee jira. Harargeenis isaan jalaa baratteeti jara kaan jalaa baratteeti manatti as deebitee amma yoo wanni inni eenyu dabbaal asirraa afaan baneef irra jirti abbaan fadhe dubbachuurra Harargeedhaaf amma akkas irra feeti. Saniif namninis ganda gaggalee waan jiruuf jecha namni ichi hin dhaqini. Namni ni kiisisaa kanas dhiisee Ijoolleen teenya takka eessa jirti jee amma as jala tatta'a amma namni keenya hundi ka dur ganda namaa dhaqee harkatuma asuma jala tatta'a dhufe koofla keessan kana irra jiraaf booya keessan irra jiraaf gammachuu namarra. Dubbii takka sirreessina. Giftiin fakeiidha wanni jaamaa hin jirtu jara keenya geema TikTokii. Dhaaboo waan nuti hin beeknu sani san hin beeknu sanii fi namni wanni inni mo'ameef waa lameen kanaaf malee jibbannas hin qabani akka gosummatti yoo hin jibbine wanni biroo ka jibbamus takka hin jiru xiqqashoo dhiyoo tanas amma wanni qarrota afaanas akkana ijjisiisee akkana lolchiisu waan birooti miti dhiyoo tana gurbaa tokko maallaqa ergatee maallaqni san xiqqoo waa xiqqoo jalaa hafe hanguma saniif gabbee Harargeen maarre jee wanna jajjee xiqqoo sanumaatutu miira keessa gaggalche namoota akka qorataa afaadhas. Malee Qorataa san akka duraan dhuunfaatti qorataadhaaf Mubaarak hin malummaa jechuun fakkaatota akka isaa amma wanni amma inni fa'a Target godhuu hin danda'u qorataan burqaa oguta akkasii min oomanii faa hin beektu dhaaba kaati qaceellatti hin beekan waan Ogutak qorataan ni beeka. Eega gaafa Usmee fi Afarsaan faana asirra dhufan Mubaarak jilbiifatee jira waan Mubaarak Harargee godheef wajjin wal qabsiisuu hin danda'u. Mubaarak yoo dhugaa dubbanne Harargummaa waa takka hin goone asirratti anus duraan dhaabbadhu kun waa Hin fakkaata goone bar hin goone. Isa dubbii akkanaa. Ijoollee akka oomanii Kilibdu. faa wanni asirraa bahu hojjetu tanaan siin jeetin hin beektu dhaaba kan hin beeka yaa bu'aan sirra ambar sirraa waa hubadha qaceellotti. Laali wanni Burqaan asirraa bahu hojjetu waan kana. nuti lola keenya injifannoo Mubaarakitti yoo xiqqaate diyaaspooraan keenya nama sadiitu wanna keessa galu buleessa kiyya viidiyoo waraabne siif hinna tiraaka keessa galu jira manaa ba'anii sababa isaatti warri giiftii isaa qabnu ture. Qorataa dubbii sana eegi. Dirqii irraa fuudhee Burqaa. Burqaa gaafa san isa jala gortee wanni feete atu waa hedduu jechaa turte. Nuti geema gaafa san injifannoon gallee bara maaskii leencatti hirree nyaachifnee biraa galle siyaasaa dalayineeti. Maal haasoyte nuti nama Gaafam gaafuma san maal haasoyte? Amma Dabbaalli beekaa amma amma kiin dabbaan tuqe ragaa bahi. amma kiin tuqe amma kiin tuqe. No, ati maakii tuquu bira dabartee viidiyoollee walitti dabartanii arrabaan siif Hamzaan hundi wal arrabsitanii moo bo? Aboo ustaa Maayikiin isitti arrabsan yoo jaldeeyyii wal gahi. baga arrabsan. Annan tokko hin jenneen. An akkinin Maayikiin jeeni. isitti arrabsanii maaltu maal ta'a? An ijoollee jennaaniin okay ellaa ijoollee dhaayi hin jebas xuuxxoo haasee afaan keenyu hin jebas hangana. Aboo baga arrabsine burqaa maayikiin isitti arrabsanii arrabsinee cabsinee miidiyaa kanarraa balleessinee geema akkasiin hin Isiin amma taphanne goone. qiyaasa keessanii gad deebifnee akkasii hojjaa osoo itti goonee bar maal feeta? Xarraqqee goonee kunoo faayidaa dhorgine hin gartu Yoo jini haasofte amma gaafa san mataan dhaqabdu ati hooquun dandeessu. Geemaan taphatte gattee dheengadda but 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 gattee waa meeqa laaqattee nama agandaa sii galaa qabu dhabdee nama geema sii oowwisu dhabdee boodarra shishin taatee hafte. Nuti tapha esiidhaaf. Arrallee waan gastii Mubaarak irra dhaiteef gatii guddaa isii kafalchiisa. Mee gidduu waan takkaan isin dhageessise deeqa No takka. no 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 Deeqa gatii takka. mubaa gatii Deeqa takka deeqa takka. Isiin isaa amma Burqaa guuta deeqa takka naa kan please. Micoo bira kutaa amma dalagaan godhatan micoo bira kutaa. Wanna achi nu deebise malee amma. Oh guuta takka naa obsi burqaa. Lolachuu nu guddise bal. Ululloo gaddaa Mubaarak Musammaa Ululloo gaddaa Mubaarak Musammaa baloo akkana deelaqi. Haan isin Basalaaminnat bada bada bin Mubaarak Musammaa wita. Bye bye. Gale. Bye. Bye bye. Nagatti. Yaa Rabbi namuma isin dadhabe Rabbi nama godhe yaa. Rib mubee. Oromoon ni nyaatti Mubaarak. Duraanuu nama hundaa nama nyaattu nama isii dalage hundi nama nyaatti mi Oromoon. Maal jenna ree waan biraa natti himi. Baga amara ta'anii gaadhi sinurraa. Duraan isa በሰላምነት በወደፊት በኦሮሞ ሕዝብ በሙባረክ ሙሰማ የጠላ ነው። ይጨርሳል። Maal jenna ree asee akkam eegannu niin bu'a. Waggaa meeqa dugda baadhadhee utubaa godhadhee itti hirkadhee iyyee booyee surreetti baafadhee waan inni danda'u hunda godheen jira. Amma niin du'a niin bu'a. Mubaarak nageetti obboleessiree. Dhumatti barri miidiyaa keetii asirra godhamu. Maal akkan yoo barbaadan natti himaa. Ammallee niin booya ammas. Mootii fi shamis kana gurguree kan naaf. Mee dabbaal eegi ani eegi dabbaal gargaarsi ni jiraa mii booda. Arraa miti arraa miti. Arraa miti malee ni jira. Arraa miti okay. Okay. Labsamuu hin dandeenye labsan eeguu qophaa'an labsan. Gargaarsi arraa miti asumaanuu. Manguddoo fi namoota jajjaboo hooggantoota bakka san jiran qopheessu jiran achi warra jiru warra lafa san Okay, ta'e ani any time na galmeessi dabbaal nama rakkoon qabu. Abshir. Okay, waan bareeda kaafti asumaanuu gargaarsa uummata keenyaa jira gargaarsa daminturaadhaa fi nagatti deema amma jiran waa'ee mubaaraka dhaabeetiin jira asii booda hundi keessan deema nagatti yoo wajji haasa'uudhaa fi marii waan biraa ta'e wal qeebal. Dhimma uummata keenyaa qofa agendaan keenya si booda በሙባረክ ሙሰማ ማለት በሰላምነት በደ ወደፊት በጨርሳሌ dhumate yeroon kan kee abbaa kiyya. Nagaan boqodhu. Agendaan kan kee asirra dhumata. Barri miidiyaa keetiitii asirra dhumata. Oromoodhaaf waan guddaa goote saba biraa galata qabda. Si jaalanna. Garuu Oromoon si quban qabu si dagatee jira. Mubaarak keenya nagatti. Asecha waan hin jiru hin qabu ani. Bara meeqaan si baadheekaa ture. Bara meeqaan si gaaleekaa ture. Waa takka waan hin godhu hin qabu. Maaliin godha si booda surree xiyyaan gurguramoo paantii xiyyaan gurguramoo? Ha jawaala san cuftee naan deemne hammaama seentee naan duune bilbila san naan cabsine jawaala san mataa gubbaa gadi hin cufne callettee akka dhiiraatti sanuu ija baaftee teesse akkanatti intala akkana si cabatu tana fuuldura na qaanesitee jechuudha. Amma jaalibsaan nan dhiisu. Qorataan nan dhiisu. Siile. Bakkumaan Silaa bishaan ifii dhuguu hin ifii qabu. kanna. Ifii ifii kanna moggaa ifii dhuma silaa ifii ifii kanna. Waan Maal biraan maal jennu jira walumaa kana? galatti ijoolleen Harargee baga Giiftii ifii kanna aree giiftii ifii kanna akkam godha ree inni Wallahi Mubaarak wanta kanaan kan nuyi narra caalaa nuti Simbaan guyyaa geematu waa kanne. simbaan simbaan giiftii ifiif wayii ifii kannaa hin jee inni nama Akkamii eeggatu jira. anis tanaa bara tokkoffaa Mubaarak giftii fi hin kannu anis isaan kannu sabboonaa nagee kannu namni qixinaa fi sabboonaa qaanee hin jiru Mubaarak musamma galatti. Harargee bara irraan kana bar waan qabu hunda achi fixatee bar wayii gartanii isin. Gudiisaa. Ni qaanee Wallahi ni ani qaanee. ni rafe malee silaa hoomaan jaa silaa ni rafe garuu hirribaan naan kute wallahi quban qabu. Ani har'aa hum seene egaa garuu ani. Halas. Ijoollee Harargee waan isaanii waan ajaa'ibaa fidee barra burqaa ijoolleen dammaqi jennaan numa dammaqxee bar tokko ililii ol hin darbine bar. Dirqi kiyyee namaa keessaa guurree bireen dhaqqabnu baa obboleessoo namaaf waan namaaf saba waan qabnu hunda gaffixaa saaluma halumaan nu jaa miskiina keenya kana. Ol dhageessanii Mubaarak silaarra ijoolleen Harargee bakka san jiraatte akka inni mo'atu beeka. Awwa sabboonaa kottu qaanoo sabboonaa kottu kottuuti anuu warran tana wallahi billahi jabaletti mul'iseen jira. Akka jawwaala keessa jiraachuuf rabbi haa beeku. Sabboonaa kottuuti attis waa dhagette guuti jaalibsaan asitti kofoora irraa baasee kute amma bakka itti galuun qabnu naaf jaarra. Wallahi bakka itti galuun qabnu. Kofoo baafadhu Jaalibsaan siin harkaan jee. mul'isu. Kofoo baafadhu siin jee. Kottu. Kofa mingarree tokko kunturoo lulu. Wallahi. Wallahi kunturoo lule wallahi asirra dhaabbadhe nama fuula Aboo, jedhan assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Yoo maaliin godha natti hima. Geemu Pirezidaantiin namatti mawuli. Geemii dhumattee nama 4000 moo 5000 afarsinee quufnee magata teenye isaa dhuftaate. Ani jawaala akka tokko na jalaa ta'e oguu Mubaarak Akkana taala. taraa duraa live irraa beesaniin kute. Wallahi. Piroofaayilii omi jiratte isaa? Piroofaayilii jiratte qaba maashaallah. Robelee eenyu? Piroofaayilii Mubaarak omi jiratte. Piroofaayila Mubaarak yoomiin kaadhee waan duraanu? Tasii miti tokko sabboon Harargee geetuma sa piroofaayila isaa qaba ililli olma darba olma darba olma darba achi gala isiin see bari nuwan. La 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 nama biraatti malee. Aboo Habibi Mubaarak Girsaan faayidu. akkam nu godhe hoo dabbalnaati akkam taane isa? Yaa obboleessa kiyya sabboonaan maqaa nuyi himee isa Egaa. gala isa gala ni qaanu yaa obboleessa kiyya. Takka akkatti hin qaanu hin Amma galgala kan ammaasis an amma waada guddaan qabaa wayii beekta teessan tollaaftuudhaati. Naaf imaammeen galgala nama 1000 fi wayii irratti galgala kana waada naqee ture amma. Si galtee galgala osoo kamiin eeggamin. Maammeen kam? Maammeen isaanii. Maammeen Awwa sun isaanii. maa dhiira gurbaan san dhiira wallahi. Pirezidaantiin. Dheengadda waan jeta kaa yaadadde guyyaa geemara miidhaa Ati waan jeta. diriyaa yoo Dhagaye waan jee. yoo Mubaarak Dhagaye waan jee. moo'e an diriyaa. Dhagaye waan jee. Jarri kun je geemni jarri kun taphatu je geema maqaa sabaa nyaatu geema maqaa isaanii nyaatu taphatan jee. Kanaaf hin dhaqee rammee biratti hirmaadhe je dubbiin sun dubbii dhugaati. Wallahi. Sigale. Baguma immoo Eeltiraa ta'e wanni kun baguma Amaaraan ta'in. Sila Samma Amaara ta'e namitti xiqqoo. namitti qoy qoy amma namitti irra jabaate moo giiftuma dhabe isa gurbaan? Giiftuma dhabe boo waaqa dubbannaa mi giiftuma dhabe wallahi billahi. Wallahi giiftuma dhabe. Leenca 40 kan inni jaan hin beeknu. 40 miti boo leenca 3. 40 miti yeroo yeroo Kweenni feeka jechuun jirani rabbi feeka feeka jedhanii asii jiran. Laal dabbaal yeroo taayimii sanitti leenci 4 hin darbamneef mucaasan eega gartee mo'ame booda leenci sun wal harame malee 500 5 akkana haraafi turan naasiraan oolee. Aboo leencuma dhabee mo'ame adeera kiyya leencuma dhabe wallahi laazim leencuma dhabe. Biraan qabdooti. Ani leenca geema keessa kan Leenca dhabe malee moo silaa namichi sabboona dhageeffadhu si boo isin boo sa isin uummata qumbursiidha hoo. Qoy. Totaliin speed challenge meeqaan dhumte hoo? Totalii speed challenge baasee nu garsiisee? Totalii speed challenge meeqaan dhumate natti himaa. Laa dabbal. Qoy qoy sabboona qoy. Leenca leenca speed challenge dura kan meeqaan lii walli nan galchu. Speed challenge mataa isaa totalii meeqaan xumurte natti himaa warri ilaaltan. 4 million doolara wanna leenca meeqa 4 million? Leenca afurii. 4 million, 4 million jechuun safatadha. 4 million dhaqee bar dabbal. 4 million Intalti jechuun miliyoona leenca 12 meeqa jirti bar. obboleessoo? Dabbal. Intalti 12 miliyoona jirti. Miliyoona Gurbaan 4 4 miliyoona jira. maallaqa qabaatii miti. Eeltiraa hundaa walitti hirmaatee dhufe Abiyyi mo'anna jaanii Isaayyaas illee hin hafne. Yaa yoo xiqqaate leenca 60 olii bu'e Mubaarak biratti. Eessa bu'e ani yan qabu gaa. Iyyi xiyyeessa leencu har'aayyee. Ati 4 million jechuu ati leenca tokko lama himta ati himtu maali ree 4 million jechaa hayi walumattuu hundee boora haasawni keetiif dabbal. Ani 4 million sin 4 million agarre. Bara dabbal. Namitti Ani 4 million sin agarre 12 miliyoona. wallah. 1.8 million yoo. Namitti miliyoona. Mee deemaa suuraa naa fidaa. 12 miliyoona. Namni fiidoo sabboonaa qoy sibboomaa olaanaa gootan. Geema nama meeqaa argaa turreemi. Na dhaggeeffadhu sabboonaa. Mee as jala namni viidiyoo Sabboonaa viidiyoo waraabbattee yoo qabaatte yaa qoy qoy waan takka walii galla waan takka walii galla. Yoo viidiyoo speed challenge hoggaa taakka jetturraa hanga dhumaatti leenca 29 laa fidde ani gowwaadha asii booda. Abbaan feete naaf deemma. Tanii Yalla namichi. Totaliin si fidu totalii. Totalii rakkoo irraan qabu totalii bara hoggaa manni bada bara hanga manni cufamutti bara totalii dhiisi. Speed challenge san keessatti leenca meeqaa kan nameen jira. Dhaqsanii laa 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 tatabaa namitti laal akki nama godhu laal shabakaan nama gariidha. Aboo sadiin baay'isee obboleessa kiyya baay'isee 12 miliyoona irra baay'isaa jirti. Mubaarak. Taphni Baay'isuu tapha maali tokko maal tapha tokko qofa taphatanii Baay'isuun baay'isuudha. Tapha tokko. Tapha tokko Tokkuma taphatanii jennu. ee tokkuma mee sabboona kiyya viidiyoo sanii qabdaati viidiyoo leencaa viidiyoo geemaa san. Siifin fide jaa ka jalaa kana ol naqi mee kami ka siifin fide juqun. Mee kan siifin fideetu naa kanni mee kottu lakkoofsa kana hodhu namni bilbila lama qabdu ka viidiyoo geema sanii guutuu isaa qabdu kun naa kanni amma. Hoottu hayyee siif taanaan Oromoo hoottu seenaa fidi. Ol harkisi. Mee namni viidiyoo san guutuu qabdu kottu sultaan ol baasi ol baasi garuu kijibdee beeki blockiin su godhaa siraa gasi darbeen. Abbaan keenya ol hin seenin osoo viidiyoon qabaatin osoo kaameeraa kee bantee nan garsiifne jawaala lamaan ol hin seenin. Rabbi blockiin su godha. Ergadhu jeen. Qabbi ol harkisi lakkoofsa kana. Mee qoy sabboonaa fiduu kutee fakkaatee hattu. Follow walitti hin qabnu. Qoy naa galchaayya. Mana dura mana follow godhi jeen dhamaa kan. Maal follow gooti? Istiin akka waan isin follow nama gootu rabbiin jannata nama galchuutti fakkaatti. Follow sirra dareen miti. Kootu ol ba'e abbaan naa qabeettu kun. Haa sultaan. Suudeesiidha. Sultaanni seenee.